Jirra jirtuu hordoftoota chaayinaala Abdullii Tuubii har'a walaloo gabaabduu takka ergaa cimaa of keessaa qabduun isiniif qabadhee dhiyaadhe itti dhiyaadha. Irra hedduun namaa barwaa gurran qabu ganda keessa yaa'aa osootti lallabu waan beeynutti himnee hadidanuu dhabu dilee isaatiin rabbiin azabu rabbiin mana tolcheen namuuf hundaan kaa'e. Namni gurra qabu yaamanni dhagaya duudaa owwaachisuu eenyumaa dandaya duudaan heddummaa ta'e addayyi wal gaya rabbi haa qajeelchu isumaa dandaya. Karaa laafaa dhiiftee gaaratti hin ceehini fayyaa ni'imaa rabbii tana teensee meeshaan ga'isaatii rabbitti hin boonini aariyaan ni galtii tana wallaalin nun godhi wallaalee warra sheenaa boone. Bara karaan biraa hundi qaqallaan karaan tokkummaa Oromoo bar adii bal'aan namni kanan garree waynuma bal'aan wannitti kadhannuuf waafuu dantaa angorsee dadhabee rabbumarraan kaa'e. Galatooma chaayinaala kanaa sabskiraayib godhuu hin dagatinaa. Jirra jirtuu hordoftoota chaayinaala Abdullii Tuubii har'a walaloo gabaabduu takka ergaa cimaa of keessaa qabduun isiniif qabadhee dhiyaadhe itti dhiyaadha. Irra hedduun namaa barwaa gurran qabu